Assalaamu alaikum wa rahmatullahi wa barakaatu. Jirra jirtuu obboleewwan keenya biyya duniyaatti argamtanu, baga jiraattanii, baga nagaa taatan isiniin jedha. Dhimmichi dhimmuma miidiyaa kanarra deddeemaa jirurraa ibsa ejjennoo, yaani ibsa ejjennoo baasu, ibsa ejjennoo baafne kennuu dhufne. Egaa hundumti keessan share godhaatii. Mee Fatihaa Mujaahid gidduu kana ammas lammaffataa ajandaa miidiyaa kanaa taatee jirti. Haa ta'u malee, ajandaan sun ammam dhugaadha moo soba moo maalii minaamin isa jedhu isii afaanuma isiirraa dhageenya. Egaa hundumti keessaniyyuu share share godhaa. Akkuma beekamu Fatihaa, gaaffii danuutu sii dhidhiyaataa jira. Gaaffii sanatti tun galini, mee salaamata kee dhaammadhuuti gara gaaffii deebii gabaabaa keenyatti seenna. Assalaamu alaikum warahmatullaahi wabarakaatu. Akkam jirtuu? Nagaa qabduu? Fayyaadhaa? An jira. Ayyee, baga jiraatte, jiraachuun waan guddaadha. Ajandaa wayii deemaa jira. Dhimma Fatihaa Mujaahidii irratti ajandaan tokko tokko uumamee kan yeroo kana keessa wal gahee jira. Waa'ee sanarraan gaafadhaanii ifaan ifatti wallaa yuutuubiidhaan fidee viidiyoo waraabee gara yuutuubiitiin gara hundaan fiduu hin danda'an ture. Garuu ifumaan ifatti ija keessan durattanii gaafadhe jedhee live godhee fidee dhufee. Waan jibbisiisaa danuutu haasa'amaa jira. Wanni sun maali isa jedhu walumaan laalla jechuudha. Hello? Hello? Waalaikum assalam, dhiifama si deebisu, live irra jira. Share godhaa kan jabaadhaati. Share share godhaa, like tuquun dagatinaa. Ayyee, waan dheeraa haasa'uu hin barbaadu, waa dheeraas intinaa jechuun barbaadu. Fatihaa Mujaahidin dhukkubaa dhugaadha. Dhukkubni isii maalii isa jedhu irraa kaafne, sana booddee maaltu jedhamaanii jira. Akkuma dhagaa jirtan warri yeroo keessaa hundi dhageessaniittu. Erga dhageessanii immoo irruma haasofna. Fatihaa Mujaahid ulfooftee jirti. Fatihaa Mujaahid ulfa ji'a 4 qabdi. Fatihaa Mujaahid ulfa ji'a 6 qabdi. Fatihaa Mujaahid ulfa ji'a 2 qabdi kan jedhu jira. Fatihaa Mujaahid ulfa ji'a 1 qabdi kan jedhu sin jira gatite. Wanni kun hangam dhugaadha? Abbaan mucaa eenyu? Isa jedhu irraa barra jechuudha. Amma dhukkuba kee dura dubbadhu. Ilmaan Oromoo duniyaa irratti argamtanii, isin ajandaa barbaaddattanii feesbuuka irra baatanii waan feetanii dalagdanii, ani na dhukkubee ture, hospitaala eengadda ture. Garuu immoo kan na dhukkubee ni wallaalee, an ciiseetiin jira. Kaleessa live seenuu hin dandeenye. Namoonni keessaan dhufanii maali wanni suuraan gadhiisame enaan ja'ani. Garuu immoo takkaa dhufanii na gaafatanii hin beekanii. Namni dhufe, namni dhumti Kaayiroo keessa jiru jechuudha, nama hedduun taazzabe, dhufee kan na ilaalee hin jiru an jechuudha. Maaliifi oduu atuu ta'e "Fatiyyee koo akkam, Fatii eessa jirtaan dhuftu?" Kanaan tokkoffaadha. Namni keenya an na beektanii bakka eessayyuu hin hafu, taaziyaas namni dhales eessayyuu hin hafu. Garuu immoo Komeedii si rakkoo qabu. Garuu immoo jechuudha, wanni inni isinitti himuu barbaade maalii, uftanii keessan nama hedduun na gaafate suuraa kaleessa Isaaqiif ana gadhiifame. Laa, waa'ee suuraatti gadi inni gaaffiidha, gaaffii kooti gadee dhiisi. Na anaan maaltu si dhukkube? Kan na dhukkube cuggaarraa hedduun hin qaba. Indaganaa immoo mataa gadi jechuu ol jechuu hin danda'u. Mataan na dhukkuba. Hospitaala ture gaafa duraa. Achi mubeen na cinaa dhaabbatee ture. Arkee ture egaa ilmi namaa. Kanaaf jennaan kan na dhukkube mataan na dhukkubaa, ilaarraallee na dhukkubaa, ammallee haakima deemuuf hin deema. Du'aayi naa godhaa. Oduu dhiisaatii, oduu gandaa dhiisaa, oduu feesbuukaa dhiisaatii du'aayi naa godhaame. Yoon du'e Facebook irra footoo kiyya share gootanii "Fatihaa duute, innaan illaa innaan illaa" jettanii na irraanfattan. Kanaaf jennaan du'aayiidhuma naa godhaa. Ajandaa nan godhatina. Ayyee Fatihaa, galatoomi. Dhukkubni kee dhukkuba coggaarraa akka ta'e dubbattee jirta. Dhugaadha. Dhukkubattee jiraachuun kee dhugaadha. Garuu immoo dhukkubattee akkati jirtu nan beeka. Dhugaan dhugaa rabbiiti. Garuu immoo ulfa baafte iyyuu hin jedhamne, ulfa qabdii, ammuma ulfa qabdii jedhama. Tokkoffaa, ati dhuguma ulfa mee ol ka'e uummatatti agarsiisi. Hayyee. Eenyuun na ulfeesse? Laa, isatti deemnaati, itti deemna. Abbaa qabaate abbaa Alfaa miti. Olfaa miti. Ayyee, suuraa wayii Isaaqii wajjiniin ati kaate ture. Suuraa sana namoonni hedduun post godhaa jiru. Dhugaa dubbachuun filaman kutu. Suuraan sun shooppiidha moo dhugumatti suuraa isin waliin kaatanidha? Kana dhugaa rabbiin atti mukeen barbaada. Suuraan sun dhugaadha. Garuu immoo eenyuunu Laa laa, qoy qoy qoy, maaliif kaatan, akkamitti kaatan, inni rakkoon qabu. Suuraan sun shooppiidha moo dhugaadha? Dhugaadha. Dhugaadha. Ayyee, mirkaneeffattanii ture jedhee nama naa warri gaaffii kana dhiyeessitanii, suuraan Isaaqii wajjin kaa'ame sun dhugaadhuma, suuraadha malee shooppii miti. Ayyee, wal jaallattanii, wal hafaqartanii, walii boossanii tumoo akkuma namni artistii tokko wajjin ka'u aadiidhuma wajjin kaatan moo waa biraa qaba suuraan sun? Wallahi ajaa'iba, nama dinqisiisa. Fakkeenyaaf amma Abuseen Asliin gaafa Saaliyaa Saamii dhuftu jechuudha. Ani iyyuu nan dhosse malee footoo koo. Wallahi kilaasii koo keessatti, odaa koo keessatti ammadhee hojiin maal jedhee adda dhungataa minaamin footoon ka'e nan qabaan. Baga rabbiin nuna isa tare hin baasu an footoon kana beekta hin baafne. Asliin garuu post godhateera. Abuseen post godhe. Yaani kan namni artistii sagalee sabaati jedhee jaallatee wajjin ka'u hin jira. Isa akkanaati moo isa kami suurichi? Bakka walumaa galatti. An dhugaa dubbachuudhaaf guyyaa meeqa kolfee hin beeku, akkattiin baay'ee na bashannansiistanii na dhukkubee ture, na bashannanaan jira, amma bashannana keessan jira, anaaf bashannana, isiniif akka dhugaatti fudhattanii anaaf bashannana. Isaaq Zeenuu artiistiidha. Artiistii wajjin eenyuyyuu akkatti ammatee ofirra qabee inuma ka'a jechuudha. Kanaaf jennaan isin maaltu isin rakkise? Maaltu rakkisee miti, amma gaaffii gabaabsaa deemna kan dheeraan qabnu. Ilmoo biyyaati, artistii jettee wajjin kaatee malee jaalalli hin jiru. Jaalala maali? Yaa biyyaa eessaa fiddanii footoon ni mistiraan kee jettan gaa kunoo shooppii kan taane iyyuu ragaa baateetti, isa kana gaa ummatumaaf dhiibnaa, sinumaaf dhiibna deebiisa. Ammas immoo dhugaa rabbii dubbachuudhaaf Isaaqii wajjin akka ciiftee faa wajjin ooltee bultee ciiftee akka barbaadde taate kan jedhu wayii ajandaa ta'e, ulfoofteetti iyyuu kan jedhus ajandaa ta'e haasa'amaa jira akka keeroo keessatti. Gadis baheera, addee biraa biraatti dhaga'ameera. Wanni kun akkam, dhugaadha soba? Maalan siin jedhe amma, wallahi ajaa'iba, annaa wajjin wanni nuti dalagne hin jiru, waan tokko hin jiru, hin maraatina. Ayyee, Fatihaa keenya galatoomii, gaaffii silaa hawaasatti namatti gaaffii ta'u hunda si gaafadheera. Obboleewwan keenya, waan tokkoon isinii dhaamuu barbaadan, waa'ee Fatihaa iyyuu dhiisame. Waa'ee Fatihaa iyyuu dhiisaati, waan tokkoon isinii dhaamuu barbaada. Amma maaltu maal ta'e beektu, wal cabsuutu jira. Wal cabsuun kun akkamitti? Yaani bakka nam tokko yoo diqqaa yookiin artistii ta'ee yookiin immoo yaani bakka nam tokko bakka maaliinuu beekamu, maaliinuu yoo beekame jedhee kan dinqifatu danuudha, kan itti naafisus danuudha. Kana liqimsaa. Nam tokko yoo ka'ee namni 10 isa beekee yookiin namni 15 isa beekee akkamitti beekameedha ta'ee hin beeku waan. Walitti naaffifnaa, eessaan wal cabsinu, eessaan wal galchinu, eessaan maqaa wal balleessinu jechuu guddanne. Wanni akkasii kun barbaachisaa miti jedhan akka mootitti. Yoo nam tokko gara siyaasaatiin dhageettii qabaate, akka inni lamuu dhageettii hin qabaanne maqaa balleessuun maal jechuun, mee ilaalaame, gaaraa kaasaa amma godaatti mee hammadhaatti ilaalaa, miidiyaa kana irratti namoota siyaasaan beekamaa ta'an, namoota bebbeekamaa sagaleen jalaa dhagahamu meeqa cabsinee ol deebifne? Akkuma hadha Doktor Naafiyaad jalqabdaniittu. Doktor Naafiyaadiin jalqabdanii jirtu. Maal maqaan sii, Maskii Mangee takka waan akkasii dubbattee hin beektu, amma dubbachuu eegaltee jirti, jalqabdanii jirtu, yaaddanii ol itti baataniittu. Yaa jara keenya, wal cabsuun ati nama tokko cabsita. Borgaaf tokko tarii waa wayiitiin yookiin gadi baatee beekamaa taata ta'a. Wama ta'e wayiitiin bakka namni 100, namni 50,000 wayii si beennaan kan si cabsu si dhufa siifis. Jazaan biyya duniyaa irratti. Yaa obboleesso, yoo hinaaffaa taate malee jireenya dhuunfaa namaatti hin galina. Jireenya dhuunfaa namaatti hin galina. Abbaan barbaade haa beekamu, abbaan barbaade haa dhiisu, abbaan barbaade mataan haa dhaabatu. Waa'ee jireenya namaa maaltu isin galchee? Maaltu nu galche waa'ee jireenya namaa? Yoo callimnee wal ilaalle hoo? Maal fayyada wal cabsuun? Maal fayyada? Kanaaf wal cabsuun hin barbaachisu. Yaa uummata komeentii, mee of ilaalaa, mee ammaalan godhaa jira jedhe obboleessu. Qalbiin qalladinaa. Isuma kaleessa Doktar Abiyitti duulutiyyuu adda Jawaaritti duula. Isa adda Jawaaritti duulutiyyuu kan biraatti ammas darbee duula. Walitti duuluu nam tokko beekamee jennaan inni ofame malee jechuudha. Eenyunuu miqanyaa qaba, eenyunuu sharranyaa qaba, waan dinqiiti. Nam tokko miidiyaa kana irratti waa beekamnaan yookiin immoo nama beekamaa wayii taanaan laa bakkisuun isaaf hin malu. Beekamuu qabu. Egaa hoo ati immoo kottu bakka isaa bu'ika. Ati bakka isaa bu'ii hojjedhuu beekami. Wal cabsuu bara baraan wal cabsuu, wal cabsuu, wal cabsuu. Yaa obboleessa koo, siyaasaa jettanii walii cabsinaa. Siyaasaa jettanii maqaa wal xureessinaa. Waan hin taane walitti hin fannisinaa. Kun gorsa akka gorsaatti mirga keessanii namni akka qallaqame itti jiraata. Akkuma qallaqamtan itti jiraataa jirtu. Akkuma uumamtanitti, akkuma uumaa keessanitti jiraataa jirtu malee jaallattanii miti. Inni nama rabsus akkuma itti kallaqamedha. Inni nama eebbisus akkuma itti kallaqame. Inni nama faarsus akkuma itti kallaqame. Inni nama hamatus akkuma itti kallaqame. Jabaadhaa. Garuu immoo biyya duniyaa kanarratti, miidiyaa kanarratti walis qayyamne tarii Feesbuukiin nu ittiin walis qayyamaa jirru kuni nurraa gubata ta'a. Abicha deebifnee arguu dandeenya, arguu hin dandeenyu. Akkuma Feesbuukiin immoo nurraa gubateennaan wal labnu. Tarii du'aanis immoo qadaan keenyaan immoo guyyaan keenyaan immoo du'aanis wal labna ta'a. Nama as qayyamte sana utuu abbootu hin jechisiifatin. Nama as qayyamte sana utuu dhiifaman gaafatin addaan galta. Addaa akka nama wal beekutti, akka nama maatii walii, haadha walii, abbaa walii beekutti, akka nama biyya tokko keessaa yookaan ollaa waliitti dhufee deebi'ee bor wal argutti haasofna. Yaa obboleessu, zabanni sodaachisaadha. Zabanni kun zabana sodaachisaadha. Yoo argine maatii keenya argina. Yaa obboleessa koo, an biyya kana yeroo Ijipti kana keessatti taaziyaa sadiin geggeesse. Dhageessee, maatiin iyyuu, haadhaaf ilmoon iyyuu, haadhaaf abbaan iyyuu, ilmoof abbaan iyyuu wal arguun sa'aatii kana fala ta'eera. Akkatti biyyaa ba'an malee akkatti galan hin beennuun barana hojiirra oole. Dur akkuma tokko wayii namni waggaa shanfaa ja'afaa taa'ee boo akka waan dur umriin namaa dheeraa wayii ta'e yookiin immoo waa wayii of keessaa qabu. Dur namni waggaa 5, waggaa 6 biyya alaa dhaqee deebi'ee haadha abbaas argatee dubbisee gammada, taasisaan yaani anatu hin beekne ta'ee hin beeku. Amma immoo torbee haadha biraa ba'anitti, torbee abbaa biraa ba'anitti, fakkeenyaaf ana fudhu. Biyya Sudaan ture, biyya Sudaan yeroo jiru haati kee mataa dhukkuba yeroo jedhanu torbeettan galee deebi'a. Hadha keen hadha gala. Hadha keen borga nama bakka tikeetii kutadhee galee deebi'ee argee yaalchifadhee deebi'aa ture. Abbaa kee dhukkuba yeroo jedhamus akkasuma. Isinii galee. Ergan biyya kana dhufee obboleettii kee darbite naan jedhan, obboleettii koo kaleessa bilbilaan naanaasaa turte. Hin beektu, hundayyuu isin hin beektu, isin gorsuufi miti, dhiifama. Namni beeku silumayyuu hin beeka, gorsan barbaadu. Isa hin beekne ittani maa jiraa. Barbaaddu fudhu, barbaaddu dhiisi. An sheekaa miti, an ustaazaa miti. Isinii galee, ani qaraane jaamaadha, hin beeku. Garuu immoo waan natti fakkaate tokko isinii qooduun dirqama. Obboleettii kootiin akka kaleessaa haasa'ee bilbila bitii naa ergennaan bilbila bitee nama deemaa jiru jira kennee geessii Finfinneen naa gahi obboleettii kootiifi jedhee amantanii dhiiftanii boran isiin anaafiyyi gatiin dhukkubuu jennaan anaaf laphee baatti. Wallaahi laazim. Rabbi rahmata siidhaaf godhu, Zabiibaa jedhamti, ijoolleen biyya keenyaan beeku sirriitti. Sana booddee, "Mubee, akkamitti jirtaa? Adaraa dhukkubni keessi dhiiseeraa?" jette. Lakkii, sukkaarri nama niisu, abshir. Waggaa 8 iyyuu jiraadheera wajjiniini. Waa tokko lapheen baatiin hin jedhe sossobaanii. Sana booddee wallaahi anaa boosii halkanii guyyaa. Sukkaara jennaan biyya keenyatti badaa akka badama beektu miti. Dhukkuba sukkaaraa jennaan woo jedhame iyyama. Akka inni aadii ijoollee arabaa sassabiyyii qabu hin beekanu jedhe biyyaa beektu. Sana booddee akka kaleessaa haasofne, guyyaa tokkitti telefoona biteef namichattan kenne, namichi hin deeme, guyyaa lamaan booddee namni dhufee taaziyaa taa'e, taaziyaa natti himuu dhufan, maal akkasii akkasii obboleettii kee, lakkii moo hin amanu hin jedhe, hin amanu, waan kana kamitti taafu kaleessa malee gaddan ittiin haasa'e. Kalas qadaadha jedhani. Mee akkuma isiitti duute natti himan jedhani. Annatti fakkaachuu dide bakka. Homa tokko imimmaan na buudide. Telefoonaan isiidhaa ergee Finfinnee geera jedhan an jeen. Mee natti himaa mee akkamitti duute jennaan. Akkas akkasii mootoraan mucaan daa'imni tokko tuu mootora oofu kuffisee irra bahennaan tiruun isii ciccitee akkasitti jedhan. Innaa lillahi wa inna ilaihi raaji'uun. Meelee isitti isitti dawwale hin hojjetu. Jala maatiittan dawwale kalaas maal goona gaa jedhan. Tokko jedhe biyya kanatti kan yeroo jiraanne. Sana booddee abbaa kooti. Sana booddee haadha kooti. Nama sadii biyya tokko keessatti. Sanuu oggaa oggaatti. Oggaa oggaatti. Kanatu jira fuuldura keenya. Mee kana ilaamee wal zollomuu dhiifnee maqaa wal cabsu amma miidiyaa irratti waan barbaadan jedhan arrabsaa miti. Maal naa dabaltu? Maal naa hidhiftu? An anaaf haasa'aan jiru an. Ani sana arrabsee bilookiidha manni isaa. Dhageessanii wanni nu wal zollomnuuf hin jiru. An nama na arrabse block godhee intalaa keessa kaa'an. Mana isaa keessa geessee kaa'a. Maaliif mana isaa tolu qopheessee jira. Bal'aadha manni isaa. Nama 100,000 jala jirtan kana fayyaa keessanii baachuu danda'a. Maashaallah baga dhiphoo ta'in. Maal abbaan Feesbuukii bal'isee ijaare. Bal'isee ijaare. An gara kootiin otoo akka kootiin namni hundi fudhatee Ustaaz Raayyaa Abbaa Maccaa jechuudha. Ergasii nama isaan arrabsu calluma jedhanii ilaalu. Na dhibaan nama Ustaaz Raayyaa Abbaa Maccaa fa'aa dhaqee arrabsu jira koomeentii irratti maal jettu. Takkaa nama wayaa gadi ba'ee nama arrabsee hin beekne. Dogoggoranii illee akka goote yookiin akka nama biraallee waa namaan yaa abalu jedhanii maqaa namaa dhahanii hin beekne. Nama diiniidhaaf jiraatu, nama hawaasaaf jiraatu, nama jireenya ofii dhiisee namaaf jiraatu. Dhaxxanii arrabsanii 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 jennaan. Kee manni bilookiidha jedhan alla. Ifuma baasanii bilookiidha bakka bilookii of jalaan geggeessa jedhan. Qaatanii mee hoo namanna jalaa dhaga'uu dide malee. Yaa obboleesso yaa obboleetti. Biyyi duniyaa biyya duniyaati. Bor fuuldura keenya kan jiru qabriidha. Yoo namni haadha kee si ga'e si macheessa. Yoo namni abbaa si ga'e si macheessa. Ofirraa block godhi. Nama si arrabsuu yaa obboleesso. Ilaa faashinii wayii jira dhaggeeffadhaa. Faashinichi sun maa inni? Faashinichi suni agubattu simbiloo kuna jala taa'ee gubadhu. Yaa obboleesso gaafa inni dhaqee haadha kee yookiin qabrii keessatti si tuqee abbaa kee qabrii keessatti si tuqee jedhee immoo shin taata inaarta shayxaana jira miti arrabsa arrabsi siin jedha. Jecha hin taane jecha nama keessaa hin banne asii darbatta atis. Si galee sana booddee maal ta'a? Zannii walitti baduu dhufa. Yeroo zannii walitti badde hoo haqa namaa rabbii an haqa namaa hin niisu haqa koon niisa malee jedheera warri muslimaa. Nama sanaan yookiin deebitee wal argatta yookiin deebitee wal hin argattu. Warri nama arrabsu immoo wallaahi amantanii dhiiftanii nama 7,000 oltu bilookii keessa na jira. Wallaahi isin hin jedhin amana. Hin amantuu kana. Guyyaatti yoo bicate nama 100 waliin bilookii godhaa oolaan. Laayiviin seene of hin dhaggeeffadhu garuu komeentiin allaala. Hunda isaa. Tarii namoonni Feesbuukiin keessan ani ittiin sin bilooke jennaan kan biraatiin dhuftanii na daawwattan jiraachuu dandeessu isin ragaa ba'uu dandeessu jechuudha. Guyyaatti yoo bicate nama 100 gadi hin bilooku. Erga bara kuma erga Feesbuukii banadhe takkaan nama na arrabsu komentii jalatti yoon aare illee arrabse arrabuchuma wajjin bilookii keessa kaa geesse. Furmaanni jiru akkasi. Yaa obboleessoo yookiin deebitee argitaa yookiin immoo deebitee argitaa nama si arrabse yookiin nama arrabse sana yookiin deebitee hin argitu. Fakkeenyaaf amma hiriyaa koo tokko maaltu arrabattii si kutee maal akka namaa komeentii irratti ati namaa arrabsitu jechuun keessan hin mala. Nama wayii akka Sudaan as dhufee yeroo jalqaba laayivii jalqabu nama wayiitu na arrabse. Haadha na ga'ee abbaa na ga'ee wanti inni na hambise hin jiru. Jennaan ani haadha arrabse anis. Anaaf yeroo jalqabaati. Na taasisuu dandeessu. Haadha isaa arrabse. Sana booddee komentuma jalatti boo'ee dhiisee nananii keessaan galee aadii ergee fi ittiin haasee wal arrabsaa illee an yooti maal naan jette rakkoon qabu jedhe. Haadha koo akkasitti akkasitti biyya Suudaan hin jira akkasitti na jalaa duute na jalaa arrabsuu kennatti dhaga'ame naam jedhee boo'ee jennaan. Maal ati haadha na arrabsitee abbaa na arrabsitee lubbuudhaan jiru jedhe kootiin jedheen. Nan beeka jedhe kan kee lubbuun jiraachuu kan koo immoo duutee jetti akkas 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 jennaan. Natti dhaga'ame kana takka wanti wayii. Natti dhaga'ame. Hatu anaas kanumaadha kan jedhu. Achumaan kanas nama na arrabsu bilookiin godheen geessee gurbichuma hidhaa galchee achuma irraa jammareen bilookii jammare. Kanaaf obboleessa koo obboleettii koo block ofirraa godhi. Warra si arrabsu block godhi. Nan gubaanii nan maal jedha yaa obboleesso karaarraa si dabsa warri nama arrabsu karaarraa nama dabsa. Warri si arrabsu karaarraa si dabsa. Si nama gaarii kana Dhufee si tuqee yoo ati block goote dhimma cha'a. Na amanaa. An namni wayii block na godhe, aktivistiin cimaa wayii guddaa wayii jira biyya faranjii kana. Block na godheenna. Karaa meeqaan dhaqee ofirraa eegsise. Amma maqaa isaan naaneen. Waan ta'e wayitii na block isa hin dubbannu. Tokko immoo adii jalaa na baase. Innis aktivistii cimaadha, yoo wana dhaggeeffataa. Biyyuma faranjiitiinis. Dhaqeetanii maaliif adii jalaa na baafte jedheen. Kanaaf jedhee natti hime. Ayyee, bakka messengerii keenya taa'u nan blockiin malee adii jalaa hin galu, anis haa taa'u jenniis. Akka inni nama gubuun beektanu si. Nama blockuun. Kanaaf yaa obboleettii musliimaa, nama arrabsin. Warra commentii si arrabsu immoo jarri kuni jara rabbiin choo jedhee jallisee jedhe. Nama zollomuun dhawwaadha. Yaa obboleessa koo, yaa obboleettii koo, hin gaabbitu, gorsa koo kana block godhii siin jedhe of jalaa. Innaan ni dhufee arrabasa yoo ila yoo abbaan koo narraffamin, haati koo narraffamin, miidiyaa kana irratti namni nan jaalladhu narraffamin, ustaazni koo, abbootiin amantaa, abbootiin gadaa, maanguddoonni koo hin arraffamin yoo jette hin barbaaddaa. Fakkeenyaaf warri ustaaz Raayyaa Abbaa Machaa jaallattan akka ustaaz Raayyaa Abbaa Machaa arraffamanu hin barbaadanu miti. Warruma si arrabsu sanatu dhaqee arrabsaa jira, block of jalaa godhi allaqee. Miidiyaan kun kan kooti. ከዛ ውጪ miidiyaan kun kan kooti. Waan hin barbaade dubbachuu nan danda'a jedhan. Yoo hin barbaade mataa koo keessaa naa baddee hin jedhe, maaltu na arrabsuu fide? Kanaaf inni na arrabsu kun nama hin jaalladhu, akka Ustaaz Raayyaa, akka Ahmad Jabal, akka nama tokko guddaa an jaalladhu. Arrabsa gatii ta'eef adabbii asitti kennuuf hin qabaan. Inni adda na bitinne jalaa blockame na barbaade search kun godhee dhabe, Facebookii kan biraa banatee dhufeeyyi afaan isaa qabatee na jalata. Argeeraan namoota dan wallaahi warra jalatti na arrabsaa jiran yoo barbaadan iccitii baasuun hin barbaachisu malee, yoo isin fideettan sagalee jalaa tokko tokko isinii bira WhatsAppiin dhufanii, rabbii jedhiiti qalbii isiin qallade, asitti haadha kee mukan haadha keetti cabsa maal naan jettee kaatayyi. WhatsAppiin dhufee immoo rabbii jedhiiti, wallaahi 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 isiniin jedhe, yookiin isin qunnameera ta'a isinis, rabbii jedhii Mubaarik an siinan qoose jedha, blockiirraa nagaas jedha. Eebboo quuftee na arrabsite miti, an naman blockee wallaahi kaasu jedheen WhatsAppiidhaan blockii dabalaafi. Facebookii kan biraatiin banatee dhufa, nagaadhaan si wajjin jiraata. Kanaa jennaan nama isin arrabsu tuyyuu dhaqee nama isin jaallattan arrabsa waan ta'eef, dhugumatti yoo miidiyaan kun akka jeelu, akkaataa fayyadamni miidiyaa keenyaa kun akka jeelu jenne, maraatuu ofirraa block godhaa. Maraatuu waa balleessa. Sareen maraatuu nama fayyaa ciniinaa, ulamaa ciniinaa, abbaa gadaa ciniinaa, abbootii keenya ciniinaa, haadholii keenya ciniinaa. Kanaaf saree maraatuu akkuma biyyatti adamsamee ajjeefamu, warra commentii irratti nama arrabsu reply galtanii fi arrabsinaa. Rabbitti isin himatinaa, si rakkisaa. Yookaan rabbi maal si haa godhu, rabbi si bakka si rakkisaa. Block ofirraa godhaa. Gorsa kana hin fudhattu adda diddan malee, bor hin fudhattu. Akkuma Ustaaz Raayyaa Abbaa Machaa hoggaa meeqa dhaggeeffatanii ilaalanii dadhabanii blockii jammaran, isinis fudhachuun keessanii nafu. Laa, amma sabiyyummaadhaan xaa godhaa. Gaafa si Facebookii barattee dhuftee si arrabsite xaa godhi. Jarru ustaazotaas, jarru ulamaataa, sheekonnis of jalatti ilaalinaa warra isin arrabsu. Sababii isin arrabfamtaniif nama meeqa reply jalatti wal lolaa jira. Kanaaf of jalaa block godhaa. Duula blockii banaa bakka hundaa. Bakka hundaa warra miidiyaa jala deeme gaayaa, miidiyoonni guguddaanu warra afaan banu si jala deeme block of jalaa godhaa, miidiyaa akka miidiyaatti of jalaa deemsisaa. Nama arrabsuun nama qajeelchu. Yoon balleesse na gorsuu malee na arrabsiteef hin qajeelu waan. Akkasuma kan biraas gorsuu malee arraba jechuun maa inni? Nama arrabsuu jechuun maa inni? Nama blockuun mo'atamuudha. Akka barbaadde kaalsii boottii keessaa ba'een funyaan kootti fidee qabdee kaatee nama blockuun mo'atamuudha naan jetta. Kaalsii kee xiraa'aa sana intinaan jennee miiccanne hoo. Kanaaf kaalsii kee wajjin micciiree kee block keessa darbachuu furmaata an gara kooti. Wallahi viidiyoo waraabee isin agarsiisaan warra blockamee jiru. Obboleessa koo maammeedhaa kaasee, pirezidaantii maammeedhaa kaasee na arrabsee nan blockee jira tas. Kanaa innaan adaraa rabbii nama arrabsinaa, nama hin zollominaa, wal hin zollominaa. Warra isin zollome akkuma kootii blockii booddeensaa blockiin itti fufa nan beeka. Amma xobbeedhaan ituu jiru kutaa xobbeesi. Yoo hadhaan jalaa blockame dhaqee reediin arrabsu yookiin monaa biraan arrabsu. Maaliif beektaa? Nan blockama jedhee sodaata. Kanaaf block gochuun itti fufaa jechuudha. Nama block tan immoo kakadhaa. Wallaahi hin kaasu jedhaa kakadhaa. Akka si arrabse yooti kaafte boris dhufee si arrabsa. Blocktetta blocktetta kana geggeessitetta jechuudha. Atiif namichi sun waliin taatan jechuudha. Galatoomaa, ulfaadhaa. Hunduma keessan Rabbiif jecha isin jaalladha. Yoon zannii achi baddanii isin mufachiisee jiraadhe afoona lillah. Feesbuukiin kun kan waalid musammaa kan kooti. As jala deemanii afaan banuun nama adabsiisaa. Afaan bantee afaan nan barsiisin obboleessu. Na jalaa deem, block na godhiitila. An naman blockaa. Na jala deemtee afaan hin banin. Waa'ee kooti isin galchu. Waa'ee keetii jireenya kee jiraadhu. Jireenya kun jiraatin. Inaaffaa ofirraa dhiisi. Jireenya kee jiraadhu. Feesbuukii qabda, feesbuukii kee irratti waan barbaadde dubbadhu. Anis feesbuukii kooti waan barbaadde dubbadha. Kanaa wal biraa gallaa jechuudha. Wassalaamu alaikum wa rahmatullahi wa barakaatu. Namoonni hedduun immoo amaamaa hin maratte, mataa si xoraa'ee, mataa si molaa'ee, eenyunni kuni kan jedhu jira kun. Eenyu fa'i ati eenyunni faanaan jedhaa jirtu. Ani obboleessuma keessan Mubaarikii. Rifeensa koo namoonni hedduun du'aa itti kadhataa turtanii, du'aa keessan Rabbiin gara reediitiin jechuudha. Reedii sababa godhee reediin mataa koo narraa utuu rafaa jiru hiriyaa fakkaatee na wajjin qaamaa bulee an dadhabee irkadhee jennaan maqasiidhaan fuuldura kana narraa muree bahee jennaan innaan an ka'u mataan narra hin jiru. Fuuldurri kun jechuudha. Ha jedhee nan ilaalu, fuuldurri kun hin jiru. Achumaanan bilbilee fi achumaan footoo kaasee naa ergi. Anatu muree naan jedhe. Situ muree maagaa mataadhaa rifeensa dheeraa wallabaa jedheetanii calluma jedhee kana jennaan nama biraatii miti, amma mataan guddatutti jedheen dhossee amaamaa uffadhe kun olaaf. Anumaati ishii nama taan koo bucusii ol deebi'ee nan mul'adha jechuu kooti. Amma sirii ta'eera kam waslaata. Nama biraa seetuu ban nama danuutu iyyuu ati eenyuun minaa minaan jedha yeroo nan qullaa seenee malee silaa akka ati seenuun barbaada. Akkami, hin tollee amma? Akkana wayya miti yaa biyyaa. Astaayitii kennaame. Akkana wayyuu. Akkana wayya miti. Akkanatti na baraa giddiidhuma. Akkanatti na baraashi. Ciao baqa. Nagaatti naa jiraadhaa.